Biyyoo biyyatiyyaa biyya handhuura koo biyya abbaa kiyyaa Oromiyaa. Biyya dardarranii hayyuu fogeessota biyya manguddoota biyya gootowwanii yaabbattuudhaan fardaa gootowwan gootota haadha daa'immanii biyya shamarran asheeta qacalee lookoo mammagaallee babbareedduu akka mahbuubaa bilillee Oromiyaa. Dachii kee bal'isee tolchee walqixxeessee haalaan qananiisee dirree fi bosonaan badhee fi sulula angaaraaf tulluun marsee madda burqisiisee laggeen guguddaa fi haroo keessa yaasee magariisa godhee bonaa bonna jiisee bareechee miidhagsee waasittiin qusanne hunda si arjoome jannata dachiirraa fakkeessee si uume Oromiyaa. Biyyoo biyyatiyyaa biyya handhuura koo biyya abbaa kiyyaa Oromiyaa bal'oo haadha ummata guddaa caayaa saba bal'aa mallattoon kee odaa afaan Oromoo afaan saba kiyyaa baay'inni jechootaa cirracha bishaanii loqoda mi'aawaa dureessa afaanii hawwataa miidhagaa aadaa babbareedaa biyyoo biyyatiyyaa Oromiyaa seenaa boonsaa qabda. Dimookiraasii haqaa kana muufuu qixaa kawaa nama miine addunyaa guutuudhaaf eegala jalqabaa fakkii kattiin taane tumaa seera gadaa duudhaa aadaa fodaa seeraa feera gaarii sirna hangafa hundaa qabna kattiin bullu sirna abbaa gadaa. Nuti Oromoon yaa kan uumte hoo mootii dachiif samii yaa waaqa gurraachaa yaa waaqana nuu godhi jechaa waan feenu gaafachaa cuubbannee ooda baafachaa safuu irraa lagannee waa hunda irraa argachaa waaqaan bulla irreeffachaa birraan yoo bari'u uffata aadaatiin bareennee miidhagnee naannoo Oromiyaa kutaa maraa baanee bishooftuu walgeennee jiidha harka qabannee horaar sadee buunee roobaa naga gadaan quufa gabbin bara hormaataa ka guddinnaa ka dagaaginnaa bara gammachuu ka badhaadhinnaa balaa hamaa dhibee akka malee nurraa qabi nurraa kaasi alaamanaan sa'aa namaan maatiiwaatiin margaa citaan dhakaa mukaan nu daraarsi biyya teenya nagaa nuun godhi ka baranaan nu geesse ka dhufuun nuun gahi jennee sirna guunnee raawwannee ayyaana irreechaa gammachuun kabajnee akka aadaa keenyaa dhiichisnee ragannee sirbinee taphannee haalaan gammannee galata yaawaa galata kee jennee galata galchine galla eebba fuune. Dubartiin Oromoo siinqee harka qabattee roobaa nagaya jettee malkaatti yoo baate siinqee kiyya lootii qabadhee rabbii kiyya mootii kadhadhee roobaan galadhe horatti bahee ka irreessaa ani irreen qabuu itti dheessaa na milkeessaa jettee yoo faarsite irraan dhabdu waan feete gaafatte waaqni gurraachaa ni milkeessaa qananiisee isii badhaasa. Dubartiin Oromoo callee caanceessitee ateetee facaaftee firfirsitee jiidhaaftee daa'imaadhaan mi'eessitee buna qalaa gootee aarsitee urgeessitee dhibaayyuu baastee daraaraa dhandhamsiistee waan dhabde hin qabdu mooticha kadhattee inumaayyuu dubartiin Oromoo siinqee harka qabatte wal diddaa wal dhabbii walitti bu'iinsa lolatu dhaabbata nagayatuu bu'a yoo isiin jidduu buute. Lalistuu biyya too biyya abbaa kiyyaa badhaatuu qabeenya uumamaa qananiituu biyyaa Oromiyaa. Jiituu biyya daymaa bunaa fi midhaanii bineensa bosonaa beeladaa loowwanii biyya too badhaatuu qananiituu hundaa biyya kuduraa muduraa dureettii albuudaa haara baafachuudhaaf yoo yeroo boqonnaa iddoo itti bohaaran bakka bashannanaa rabbiin nu badhaase bakka hedduu qabna hawwataa miidhagaa uumaa ajaa'ibu bakka hedduu jira lafti seenaa qabu burqaa madda walaabuu holqa soofuu marii dirree sheek Huseenii masaraa abbaa Jifaarii riiraa saannatee diinshoo awaash subbaa bineensa bosonaa daadimoos billaambaas cilaaloo laajjoo gaara abbaa seenaa qilleensa nyaata malee quubsu fudhachaa dheebotan bishaan qulqulluu taliila zamzama unaa habbuuqqachaa dooniin irra deemuuf yoo fedhanis daakuuf bishaan danfaa uumaa yoo barbaadan oowwaa fedhan qabbanaayaa dhiqachaa lollaachaa wancii baabbogaayyaa horaa fi kurriftuu haroo dumaal haroo dambal calalaqaa bishooftuu soodaree laangaannoo baatuu leephis amboo fi baabbile abiyaataa shaalaa finfinnee walisoo taltaalle haroon haramaayaa hardha goggogullee bineensota bosonaa bakkayyuu mul'atu jaldeessa qamalee weennii mukarraa mukatti utaalee taphatu arbaa fi santawwaa hilleetti kuruphee leencaa fi qeerreensaa qocaa amaa gootaa booyyee fi karkarroo borofaaf gadamsa waraabo dabbasoo jeedala sardiidoo zeebraan illee jira yookiin hardiidoo
daggala bosonaa mukkeen gosa gosaa xaddacha laaftoo odaa fi birbirsa bakkanniisa heexoo gattiraa hin dheensa adaamii shookaa leemmanii shimala harooreessa ejirsaa fi qilxuu kombolchaa waddeessa yoo allaattis ta'ee simbirroo gosa gosaa daakiyyee gogorrii sololiyaa risa andarii mogugee cirrii fi girrisa simbirroo halkanii shurrubbee farraageessa kiilolee cuquliisa laggeen keenya guguddaa oromiyaa keessa yaa'u bakka hunda soorii fi waaqannaa fincaa galgal gibee hawaas guttiin gabbaa gannaalee fi yo'aabee diimaa laga roobii togonaa yaadootii baamoo fi kataarii mormor weebraamisi dhedheessaa mogori burqaa dinagdeeti ka biyya misoomsu ka biyya duroomsee hiyyummaa irraa baasu itti haa fayyadamu. Shawaa roobichi affaa roobi hamuusiit kamiseedha baatiinis baate waldiyaanis walgayaadha qaarruyyee miti kaarruyyee socho'iin isaatu daddaa isa shaggooyye haa jedhan afaarsa naasir bangoon kuma aadaa ormaa miti irrii kun keenyuma lookoo magaal dammaa askootti magaallo wallee oromooti sirba aadaa walloo guddina aadaa fi afaan saba tokkootiif artiin gaheen inni qabu hedduu murteessaa ta'uun isaa ifa gala artiin aadaa fi afaan saba tokkoo ifatti baasa eenyummaa mul'isa afaan guddisa aadaa dagaagsa beekamtummaa argamsiisa nuti oromoon aadaa babbareeda miidhagaa ka fuudhaa heerumaa ka ayyaana waggaa ka nyaataa dhugaatii ka sirbaa ka uffannaa kan biraatis hedduu aadaa boonsaa qabna artiistonni oromoo ogummaa artii adda addaa irratti bobba'anis akkaataa ogummaa isaaniitiin ka suuraa kaasuudhaan taphataa yookiin aktariin qoosa yookiin baacuudhaan do'ii gaggabaabaa fi diraamaa dheeraadhaan ta'anii dhaabbatanii ciisanii gangalatanii kufanii ka'anii deemanii socho'anii boo'anii gaddisiisanii kolfanii gammachiisanii dinqisiisaa ajaa'ibsiisaa tahanii fakkaatanii gahee isaanii qufsaa taphatanii bohaarsaa gammachiisaa aadaa fi afaan saba isaanii calaqqisaa rakkoo hawaasichaa ibsaa furmaata labsaa hawaasa dammaqsu hawaasa barsiisu barnootaaf hojiidhaaf misoomaaf kakaasu ogummaa isaaniitiin dirqama lammummaa ba'u guddina biyyaatiif gumaacha guddaa godhu biyya misoomsu biyya guddisu ka yaadalloo uumu yaadalloo baasee ka walaloo barreessu walaleessee weellisaan alalaasee weellisee qindeessaan muuziqaa qindeessee ka waraabu sagaleef meeshaa muudachiisee artiistii hedduun irratti hirmaatee hedduu itti dhamaanii horii guddaan itti bahee yeroo dheeraan jalaa fudhatee manni muuziqaa bitee yookiin bakka bu'ee yookaan baasii hundaa baasee horii itti baasee dhangalaasee hojjetee qopheessee maxxansee raamsee kaasettiin tokko argaa dhageettii ummataatiin gaha. Kanaafuu kana ta'uu hubattanii kaasetta yookiin VCD kamiyyuu oriijinaala qofa bitachuudhaan guddina artii oromootiif gumaacha guddaa gochaa dirqama lammummaa bahuu keessaniif hedduu isin galatoomfanna.